Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نعم، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota, daawwattoota, uummata kiyya qaalii xiqqaa fi guddaan kan fagoo fi dhihoodhaa bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hojii gaggaarii teessan isinirraa haa jaalatu. Hojii gaggaarii Rabbiin nuti hundaafuu haa laafisu. Warra Rabbiin rabboomaaf, Rabbirraa galata gaarii barbaadaaf barsiisu, dubbatu, hojjetu nuti hundaafuu Rabbiin haa taasisu. Hinaaffaa nuti rasuula keenyaaf alayhi salaatu wassalaam tuqamuu isaanii arree akkasitti namuu akka beekuun, haala beekuun, haala dandahuun, bifa isatti mijjateen, bifa isatti toleen, bifa isaaf Rabbi laafiseen namuu rasuula Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam dirmattanii tumsa guuza isin baatan Rabbiin anaaf isin hin haa ja'u. Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Duraan dursee Rabbii kiyyaaf hin galata galcha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala isa gartee Islaama godhee, Muslima godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala na argamsiise, isinillee argamsiise, obboleen Islaamaallee nu taasise. Itti aansuudhaan haadha ofii abbaa keenya kan diinaa kana barachuudhaaf nu barsiisuudhaaf hedduu xaaran, hedduu laffaan hawaasa keenya kan gartee diinaa Islaamaa kana biyya keenyatti qubsiisanii arraan tana isaanirraa Qur'aanaa fi hadiisarree barachuu laa ilaaha illallah isaanirraa dhaallee if barree namallee Rabbii barsiisutti seenne galatni. Guutuu hawaasa keenya bal'aatiif Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannatul firdoosin haa deebisu. Itti aansuudhaan gaa obboleeyyan keenya ulamaa'oota kan biyyaatiis, kan asiitiis, kan bahar dabreniitiis, kan biyya Arabaa jiraniis, kan Awurooppaa, Ameerikaa jiraniis, dargaggoo, qarree fi qeerroo, shamarran, hawwootiin, manguddoota, dubartii xiqqoo fi guddoo isii, manguddittii fi manguddicha, abboo fi aayyoo, beekaa fi aaqila, ulamaa fi sheekkan, darasootaa fi barattoota, xaalibul ilmi fi xuwaylib warra jennuunillee, hundi keessanuu ulamaa'onni warri Rabbiin subhaanahu wa ta'ala urjii isin taasise, diinii kanaaf dhiphattanii, rakkattanii, beeloytanii, dheeboytanii, sababaa isiniitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diinaan kun akka dachii addunyaa tanarra wal gahu Rabbi isin taasise, hundi keessanuu bifa beeytaniin, haala beeytaniin, akkaataa itti beeytaniin Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala ajaja isaa fudhattanii tumsa deeggarsa rasuula Rabbiitiif alayhi salaatu isin gootan Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Galatooma, wal galatoonfachuu qabna. Yoo nuti waliin galatoonfanne namni biraa kan nu galatoonfatu hin jiru. Nu olitti immoo Rabbiin nu haa galatoonfatu. Rabbiin nurraa haa jaalatu hin daa'u. Ikhlaasa Rabbi nu haa kennu. Naam. Duuba gaa dubbii rasuulaatti alayhi salaatu wassalaam as deebi'uu barbaada. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Al-Ahzaab keessatti aayata 55 or 56 keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo dubbatu: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ما جاء ربي سبحانه وتعالى؟ إن الله وملائكته يصلون على النبي. بل ربين اللهان كان دتشي تربني في سمي تربن أومي، كان قبروتن إساهن دا أومي، ربين نبي إسات الرتي فاروق أنجلاسجي اللهان بر أبليسو أبليتيتو المناماتي متي درا ربيتو نبي إسا نبي محمد الرت فارو إساء أنجلاسا. الله أكبر، الله أكبر. ليلا ونهارا هل كان في قويا سآدي الدم أفر يجوبر. وملائكته ملائكة ربي تلي أما اللي رحمة ربي رب نبي ربي تفخرته. يا أبليانكو أنا في أتي صلوات نبي رتي بوسو يولكسني ربي تجرى ربي بودا ملائكة تجرى. يا سبحان الله، يا سبحان الله. إن الله في وملائكته ملائكة ربي يصلون على النبي، نبي إسات رحمتا في فارو ربي دنجلاسن ربين فارو نبي محمد فارسودان إرتي دنجلاس. ملائكتوني مو نبي محمد رحمة ربي خلتودان إرتي دنجلاسن. يا أيها الذين آمنوا يا إسانوان الله دقوم ستنجا صلوا عليه وسلموا تسليما. جاء رب سبحانه وتعالى نبي محمد الرت رحمة في نجي ربي بوسى دايا أجج ربي سبحانه وتعالى صلوا عليه وسلموا تسليما. ربي نبي محمد الرت نجي في رحمة بوسى. نعم أكن جزي جنو ربي سورة الشرح خيستي: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. جين ربين ورفعنا يا محمد الكاس نيجر يا ربي سبحانه وتعالى الفونيجر رجي ذكرك فاروتي دبة موخي نجيا في رحمن سرت يكبوفم مكانك يكد أومي نجيا في رحمن يكسرت بوفم ربين مكاخي الكاس نيجر رجا. يا أبليين إسلاما نما ربي الكاسي إن يتبوسو دندها. Nama Rabbi guddise eenyutu xiqqeessuu danda'a? Nama Rabbi jaalate eenyutu jibbuu danda'a? Nama Rabbi ol fuudhe eenyu gabbuusuu danda'a, obboleen Islaamaa? ورفعنا لك ذكرك. Aayanni tun ilaa guyyaa qiyaamaa ni dubbifamti. ورفعنا لك ذكرك. Yaa Muhammad, ol sii fuunee jirra nuti. Faaruutee ol fuunee jirra. Maqaa dhaawamsa kee, yeroo maqaan kee dhawamu nagayaa fi rahmanni akka sirratti bu'u nuti ol sii fuunee jirra jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Allah Allah. Mee ilaali obboleessoo. Mee ati addunyaa tanarratti namni hagana akka Nabi Muhammad maqaan isaa dhawamee salawaan irra buufamu addunyaa tanarratti maqaa tokko naa himime. Wallahi thumma wallah. أنا أقسم بالله، أنا أقسم بالله، ما في أحد، ما في أحد، tokkolleen hin jiru kan maqaan Rabbii dhoome itti aansuudhaan maqaan itti aanu ka rasuula ta'e malee kan biraa tokko hin jiru, obboleen Islaamaa. Maqaan Rabbii dhoome eegas booda maqaan lammata dhoomu Nabi Muhammad maqaa isaa ta'u malee nama biraan dhageenya, obboleen Islaamaa. Guyyatti azaana hogguu shantu baha. Obboleessi, wana dhaggeeffadhu. Azaana qofa keessatti marraa lama dhawama maqaan Muhammad alayhi salaatu wassalaam. الله أكبر، الله أكبر. Maqaa Rabbiiti. Allah, Rabbiin guddate, Rabbiin guddate, Rabbiin isaa olitti wanni takka illeen hin jiru. Rabbiin shirkirraa guddate, wasakarraa guddate, waan isatti qindeessanirraa guddate, waan hamtuu hundarraa guddate, arrabaa fi waan badii hundarraa Rabbi guddatee jira. الله أكبر، الله أكبر. Rabbi guddate, Allahan guddate, hamtuu isatti yaadamtu, arraba isatti darbatamu hundarraahu Rabbi guddaa, wanti isatti qindeeffamu hundarraahu Rabbi qulqullu guddaa bara. أشهد أن لا إله إلا الله. Ragaan bahaniin dhugoomsa takkaaniin beeka أن لا إله haqaan gabbaramaan biraa tokkolleen akkan jirre إلا الله Allaha malee. Lal, tokkummaan Rabbii dhoomee maqaan eegas booda eenyu ta'an? أشهد أن محمدا رسول الله. Marraa takkaa miti, marraa lama. أشهد أن محمدا رسول الله. الله الله، صلى الله عليه وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله. Azaana tokko qofa keessatti maqaan rasuulaa yeroo lama yaamama duwwa. Yeroo lama azaana tokko keessatti اللهم صل على محمد jenna duwwa. أشهد أن محمد lama naa lakkaa'e. Azaanni gumee qabaafama hogguu shan. Lamaan hogguu shanii meeqa taati? 10 naa lakkaa'e. Naa waliin jiraadhu. Haga gartee wallaala kiyyaatiin waan kana walitti lakkaawee, yoo haqa qunnamees Rabbi biraa, yoon dogoggorees itti naa guutaa, bakkaan irriisisan naa sirreessa inshallah, itti naa guutaa isin. Azaana qofa keessatti maqaan rasuula alayhi salaatu wassalaam hoggu shan dhooma. Hoggu shan qofaa miti, shaniin bakka lama hoggu 10 ta'a. أشهد أن محمدا رسول الله tak, أشهد أن محمدا رسول الله lam. اللهم صل على محمد. Hoggu lama azaana tokko keessatti, lamaan bakka shanii 10 takka. Salaata keessattuu salaata fajrii qofa keessatti marraa shan maqaan rasuulaa dhooma. Salaata fajrii qofa keessatti, barreeffadhu na jala. Salaata fajrii qofa keessatti yeroo shan maqaan rasuulaa alayhi salaatu wasalaam dhooma. Yeroo kami jechuu? Hogguu التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام النبي سن لك وينيو، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. لا لا، ما أسرع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا تاكا عبده ورسوله. مقاسا تك ها وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد lama، وعلى آل محمد سدي، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد afur، وعلى آل محمد shan. الله الله الله. Kun salaata fajrii qofa beekiga. Salaata fajrii qofa keessatti hoggu 5 maqaan dhooma, maqaan Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Hoggu 5. Walii galle? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أكن جنة رسول خينا دعائي غوني في فارسيني ربي خدناف جتشو. يا سبحان الله يا بريد من إسلام ملل. هايا صلاة زوري تو، صلاة زوري هو ججه، صلاة زوري هو ججه. ركعة لمان درا خيستي هجوتك، ركعة لمان بودا خيستي هجوشن شني في تكمك جها، عصري خيستي هجوجها، مغربة خيستي هجوجها، عشاء خيستي هجوجها. ولي قال مرة مكبيتا أذانا في صلاة قف خيست، صلاة واجبات بنا، صلاة سنة ريسي، صلاة واجبات قف خيستي. مكان نبي محمد عليه الصلاة والسلام مكان إساد وميخا إساف دعائي قوانو هو قود الدمي في سقال صلاة واجبة قف خيستي. الله الله. مكان رسول عليه الصلاة والسلام كنبي جاء مسند إسنه سنتلقوين محمد قف جتجو إسا فارفمان سن مكان نكس يجور هيدو فارفماتي. نعم ربي قديتي خدوبي فم هدو خدوبتم. صلاة كيستي هجود الدم السجل صلاة شنن كيستي رسول ربي عليه الصلاة والسلام مكايسا محمد بوسن ويناجو هجود الدم السجل متي أذانا في صلاة ولتنا دبل مرة صدمي في سجلته رسول ربي عليه الصلاة والسلام مكان إساني قويت صلاة شنن كيستي آذانا في صلاة خيستي صلاة واجبة سنة تندبلمين مرة صدومي في سجل وبلين فوق إسلاما. الله الله الله. ما أنتو سنجمع نمي خان الرامي يوكون سنجمع ما أنتو سنجمع دوبا يبليسو برنامني رسول ربي، برنامني رسول ربي تتقو وربادو برنامج بغرتي هنشوفها سميتي أكنتي غرتي تكا أدوتي نما هنشوفها أدوتي ألتفو هقو نمني ألجي أكتي هنشوفها أدوتي ألتفو هنشوفني سن إساتي قديبي أمو أدوسان ديميتك ربي صدر برنامني رسول ربي تتقو عليه الصلاة والسلام أكنما هنشوفها أدوتي كنا ألغرغلي سميتي هنشوفها ألتفو هنشوفني سن أجدك أمو إساتي قديبي اسمتي قديبي يا سبحان الله. نمني رسول ربي عليه الصلاة والسلام وان نمني رسول ربي عليه الصلاة والسلام الربسو نمني رسول ربي عليه الصلاة والسلام تتقو وربادو أكنما جاء أدوتي تكا أدوتي هنشوف ألتفوتي دوبا هنشوفني سن أتين ديمو اسمت تسقد ديبا تك ولا أتين ديمو تك ولا يا سبحان الله. ورفعنا لك ذكرك يا محمد يا إرجما ربي يا نبي ربي برفاروته ألسي كاسني يا ربي سبحانه وتعالى. بركني يجو ما جتشو علماء إسلاما تيرو من بر البات ترسول ربي أسوهن دبا نقبوت جرتي جمعان ترباني خطبان قد مخيستي مقدمان قد دبين حاسوني جلقبا محاضرة قرص دورة مالين جلقبا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد. خطبان قد ميخ رسول خيستي مكان سان ربنا نايم يا سبحان الله. بل سنقفامتي نمنمان مسلمة أما سأن أنسيولين هاسو جروخنا خيستي الدنيا تنرى أزاناتو قول أمجر بكنو تنبين أما سأن أولين هاسو جرتوخنا خيست نماتو صلاة خيستي محمد مكان أجر الله الله الله. دقيقة أما أولين هاسو جرتوخنا خيست نماتو سينا رسول عليه الصلاة والسلام برجل سبحان الله. دقيقة أما أولين هاسو جرتوخنا خيست نماتو مكا رسولا يا مي ربي خد الشاجرة يا سبحان الله. نما يو جاللتي دبتمتو Rasuulli Rabbii dubbatamu. Nama yoo Rabbiif ajajamaa ja'amu, rasuula Rabbiitiif ajajamaa ja'amu. Laal, yoo jaalalti dubbatamtu, jaalalti Rabbii jaalala rasuulaa dubbatama. Rasuula Rabbii jala deemtu dubbama. Maal jee? "In kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uunii yuhbibkum." Rabbiin jaalala Rabbii ergamaa Rabbii jala deemuudhaan walitti hidhe. Rabbiin xaa'aa Rabbii, "ومن يطع الرسول فقد أطاع الله." Namni ergamaa Rabbii xaa'aa isaa godhe, qaalii isaa godhe, xaa'aa Rabbii godhe jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa subhaana man rafa'a as-samaa bila amad. Yaa obboleessoo, mee nama Rabbii ol kaase, nama Rabbii guddise maaltu xiqqeessaa? Nama Rabbii faarse eenyutu eebeessaa? Yaa subhaanallah. Kanaafuu hordoftoota jaalatamtoota, obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan fagoo fi dhihoo jirtan, "ورفعنا لك ذكرك." Yaa obboleessoo, Rabbiin faaruutii ol kaasne jechuun bara namni ol deemu, gad deemu, garas deemu, gamana deemu, namni maqaa rasuulaa hin dhoyne ni jira عليه الصلاة والسلام. Namni ol deemu, gad deemu, manaa bahu, mana seenu, masgida seenu, masgidaa bahu, yeroo masgida seenu maal jenna? Mirgaan seenne, "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك." Maqaa Rabbiitiinim jalqaba. "والصلاة والسلام على رسول الله." Nagiyaa fi rahmanni Rabbii ergamaa Rabbi irra haa jiraatu. "اللهم يا ربي افتح لي." Naaf bani. "أبواب رحمتك." Balbalowwan kee kan rahmataa jennee masgida Rabbii seenna mirgaan. Yeroo masgidaa baanus, "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اعصمني." Maal jenna? Bitaan baanee jechuu. Yeroo seennu, "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك." Yeroo gabbaan hoo, "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله." Na yaadachiisi gaawwa, afaan irra na baate. Du'aan yeroo gargari yeroo ifiif gootu malee ni dagatamti faadha. Naam. Duuba obboleen Islaamaa koo, minbararra ol bahamee ka maqaan rasuulaa hin dhoomne gadi hin bu'umu. Salaata seennee ka maqaan rasuulaa hin dhoomne salaata hin fixan. Du'aa'ii Rabbii kadhannee, Rabbii keenya kadhannee, maqaan rasuulaa osoo hin dubbatamne du'aa'iin teenya sun hir'ina qabdi. Yoo wal geenyee osoo rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام nagayaa fi rahmata irratti hin kadhatin, yoonii fi adda kaane sheenaan sirratti haftu malee hin taane jira rasuulli عليه الصلاة والسلام hadiisa isaa bareedaa keessatti. Kanaafuu salaata keessatti salaanni dubbatamu rasuula Rabbii dubbatama. Jaalalti Rabbii dubbatamtu rasuula Rabbii dubbatama عليه الصلاة والسلام. Xaa'aa Rabbiidhaaf qaalii Rabbii dhaga'uu keessatti rasuula Rabbii dubbatama. Rabbiidhaaf ajajamuu dhabuu keessatti rasuula Rabbii dubbatama. "ومن يعص الله ورسوله." Jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni faallaa Rabbiitii fi rasuula Rabbii deeme jee dubbata Rabbi, yeroo faallaa nama amantii Islaamaa faallaa deemus yeroo dubbatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yeroo xaa'aa Rabbii godhuudhaas Rabbi yoo dubbatu rasuula Rabbii dubbata عليه الصلاة والسلام. Kanaafuu obboleeyyan koo kan Islaamaa, nama Rabbiin akkanatti maqaa ol fuudhe, nama Rabbiin akkanatti guddise, wanni xiqqeessaan jiru. Hin dhiphatinaa, hin dhiphatinaa. والله "ولا تهنوا." Hin laaffatinaa. "ولا تحزنوا." Hin yaaddawinaa. "وأبشروا." Abshirnaa jee gammadi. Rabbiin khayriif waan hunda kana fida. Rabbi waa gingilchuuf, Rabbi waa qulqulleessuuf. "وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم." إن شاء الله osoo silaa maqaa Rabbii fi maqaa rasuulaatiin wanni kun gingilchaan kun ta'uu baate das nu jaa silaa kara biraatiin osoo ta'e. Kanaafuu culamaan Islaamaa irratti walii galtee, wanni amma guurii gurraa fudhadhu, bakka kanaa dhaggeeffadhu. Akka obboleessatti, akka ilmatti, akka hiriyatti, akka nama tokkotti waaniin naaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala naa laaffisee si hubachiisuu barbaada. Maqaan Rabbii dubbannee maqaa rasuulaa itti aansinu malee hin taane. Salaata keessatti, akkasuma azaana keessatti, akkasuma jiruu rasuula Rabbii jechuun jiruu ummata Islaamaa jechuu gabaabatti. Jiruun teenya, ruuxiin teenya akka waan isaan sossootee jiraattuuti duuba. Osoo nuti isan dubbanne guyyaa nuti oollu tokko illee hin jiru. Sa'aa 24 Rabbi maqaa isaa ol kaase Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Naa. Kanaafuu wanta kun isin beektan, ilmaan Abaa Lahab rasuula Rabbii namni waa lamaaf isaan tuttuqa. عليه الصلاة والسلام. Tokko ilmaan Abaa Lahab ta'uu. Ni yaadatan suuraa تبت يدا أبي لهب وتب. Suuraan kuni sababaan itti bu'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa abbeeraan takka adeerri Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abaa Lahab jechuu ni beeytan. Hongoon isaaf haa taatu. Abaa Lahab abbeeraa Rasuula takka adeera Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa Rasuulli gaara gubbatti ol bahee "Dhagayaa, dhagayaa," jeen, "yaa ummata koo, osoo har'a gaara kana duubaan jeeshiin takka isinitti dhufuu jirti isin jee, waraanni isinitti dhufuu jira, isin balleessuuf isin jee, nani amantamoo nan amantanii?" jeen. "Isin amannaa," jedhanii, "yaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam." Duuba gaan har'aan tana wannin isinit dhufeef, dhuga na amantanii isin na jala deemuu keessan, narraa yoo waraana tokko dhufe isin haleelchuu dhufe isin jee, na amantanii jeen. Laakiin immoo فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد jeen. Ani har'aan tana wanni isinitti dhufeef isin dinniinuudhaaf, azaaba fuuldura keessanitti jabaa ta'e san, yoo namni Rabbiin sodaanne, yoo Rabbiidhaaf hin gabroomne, yoo namni fedhii isaatiif gabroome, yoo namni citaa fi mukaaf gabroome, yoo namni gosa isaatii fi biyya isaatii fi saba isaatiif gabroomuu, waan bineensa, ilma namaa, beeyladaa, waan Rabbii uumeef nama gabroomu, ka Rabbiidhaaf hin gabroomne, azaaba isa dura jiru jabaa san akka isin dinniinuufin isinitti dhufee jeen. Duuba kana Abaa Lahab achi keessa jira, abbeeraan isaa. "تبا لك يا محمد ألهذا جمعتنا" jeen. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasalaam sababa inni yeroo san "تبا لك" jeen jechuu saniif hongoon sumarratti haa buutu jeen. Rabbiin Quraana keessatti Abaa Lahabitti, "Ati Rasuula Rabbii abaartee, Rasuula Rabbii tuttuqxeemi," jeen. "Wanti ati Rasuula Rabbiitiin jette tun sirratti haa taatu," jeen Rabbi subhaanahu wa ta'aala. تبت يدا أبي لهب وتب. Harkit Abbaa Lahab, harki Abbaa Lahab, abbeeraa Abuu Lahab, abbeeraa Rasuulaa katee mushrikticha yeroo san keessatti Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam jechaan waraane san, hongoon siif haa taatu je'in. Harki tee addaan haa citamtu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Waa takka isaaf hin tolchine, waa takka isaaf hin tarre, waa takka durummaan isaa, waa takka ta inni warra isaatirraa dhaalee fi ta inni takka وما كسب, ta inni ofii isaatiif wali qabate, ta horatelleen, waa takka azaaba Rabbiitirraa, dallansuu Rabbiitirraa, jilchaa Rabbi isa jilchurraa, ta Rabbiin azaaba isa naqurraa isa hin deebisne jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gosaa fi firtii isaa, looyeraa fi waan fete haa qabaatu, qawwee fi gosallee waan fedhen haa dhaaddatu, Rabbiin nuti azaaba keenyarraa waan takka illeen isan duroomsu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. سيصلى نارا ذات لهب. Ganaadha waliidha seenuuf deema jeen. Azaaba gartee ذات لهب, akkaan laaleessa, akkaan balbalaa teessan, azaaba akkaan balbalaa teessan ganaadha seenuu ta'a jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وامرأته, isa qofaa miti, jaartiin isaatilleen, haati manaa isaatilleen, حمالة الحطب, isiin gartee baadhattuu taate, qoraan baadhatti. Qoree Rasuula Rabbii karaa Rasuulli irra deemee galee masgida Rabbii dhaqee itti galu kana, qoree Rasuula Rabbii isa azaa godhuudhaaf karaa kanarratti qoree facaasti. Isilleen ganaa waliin azaaba seenti jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. في جيدها حبل من مسد. Haala gartee morma isitti haadni hidhamaa taheen, من مسد, haadni sunuu kan gartee hundeen timirarraa, kan gogaa takka timirarraa godhame, haala muka saniin gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiisan quncee takka gogaa jennaan saniin mammaramtuu, haada saniin foohamteen, Rabbi morma isii achi keessatti gartee azaaba keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala isii hidhu jechuudha. Duuba akkanatti Rabbi irraa dubbate warra Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam osoo addunyaa irratti Rasuulli Rabbi jiran azaa godhaa ture. Rasuula Rabbii dhiiroo maaliif azaa godhaa turan? Dhugaa dubbatu isaaniitiif. Dhugaa dubbatu isaaniitiif. Miidhama gartee ummataa, zulmii. Yeroo san keessatti mootonni yeroo san jiran takka immoo warroonni gabroottan isaanii akka malee azaa godhaa turan, Rasuulli Rabbi itti himaa turan. Gabrichi har'a isin gabroofantanii fi isinilleen fuula Rabbii duratti ija tokko jeen. Akkana jechaa ture Rasuulli alayhi salaam. Namni har'a isin gabra godhattanii akka gabratti miidhaa jirtan kun fuula Rabbii duratti namni Rabbii dhugoomse walqixa jeen Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Miidhaa dhaabaa, dubartii lubbuudhaan ajjeesuu dhaabaa, dubartii miidhuu dhaabaa. Rasuulli akkas jechaa ture alayhi salaatu wassalaam. Laal, mirga dhala dubartiitiif dubbachaa ture Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniif azaa godhuu ture Rasuula Rabbii. Toohidatti isaan yaamaa ture. Rabbii malee Rabbii biraan gabbarinaa jechaa ture. Zamana sanitti saniif isaan Rasuula Rabbii miidhuu fedhan. Rasuula Rabbii wanni gosti isaa itti ka'aa turteef gariin gosaa isaa maaliif? Sababaa inni duraan dursee haqa Rabbii waan Rabbii itti ajaje dubbatuufi toohidatti isaan yaamuufi aboo muka gabbaruu dhiisa, aboo dhakaa gabbaruu dhiisa, aboo ilma namaa ka Rabbii uume gabbaruu dhiisa, aboo lagaa fi manneen gidaaraa fi citaa fi muka gabbaruu dhiisa, Rabbii qofa gabbara, Rabbii nama uumate, Rabbii gartee dachii samii uume gabbaraa malee waan Rabbii uume akka isin itti fayyadattaniifi malee akka isin gabbartaniifi miti, Rabbii qofa gabbaraa jechaa ture Rasuulli. Kanaaf isa miidhuu fi ajjeesuu barbaadaa turan. Dubartii yoo isin dhalattu lubbuudhaan awwaalaa turan. Zamana san keessatti ummanni wallaalaa Qurayshiin jaahilli wallaaltoonni arraan tana diinaan islaamaa ka arabaatiin hunjaan arabni wallaalaan dur wanni inni godhaa ture dhaggeeffadhu, dubartii yoon dhalattu lubbuudhaan awwaalaa ture. Mirga dubartii eegaan ture. Rasuulli Rabbii dhufee mirga dubartii dubbate. Dubartiin takka dhalattee mirga walqixa dhiiraa waliin qabdi jiraachuudhaaf, Rabbii gabbaruudhaaf hin awwaalinaa jeen Rabbi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Aayataatu bu'e. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. سورة إسراء خيسة ربي بوسي. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. بيلا دابا صداتا صدا داباتيف صدا بيلاتيف dubartii teessan hin ajjeesina, ilmaan keessan hin ajjeesina, ilmaan keessan lubbuun baasina. Keessattuu dubartii lubbuudhaan awwaalaa turan. Dubartiin akka waan gartee qabeenya dhuftee isaan hedduu wacii isaan baasistu akkas jaahilli arabaa Qureeshii akkas yaadaa ture. Rabbiin Nabi Muhammad erge. Maaliif isa erge? Mirga dhala ilma namaa Rabbiin akka kabajamuuf, Rabbiin eega toohidaati, eega Rabbiin haqni Rabbii argamee Rabbiin tokkummaan gabbarame, eega gartee namni salaataa fi arkaanaa ishanan islaamaa guuttate, mirgi dhala ilma namaa akka eeggamu Rasuulli Rabbii mirgi dhala ilma namaa.